Jechuudha. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuhu. Dhiyaadha hundi keessanuu. Gara oduu teenyaatti hoggaa deebi'annee, wanni Iraaniif ta'e USA dhaa beektee dardaruma qaalima irratti wal lole ta'anii jechuudha. Dardarii beektee gaafa shiitaa kana wal lola fi gaafa aruusaa kana beektee. Dubraas beektee tarabbiin akkumatti xiibaa dibee jira jechuudha. Tana namu buucumaan beektee yoo lolli irratti hin taane hin taanee jira. I think dubbiin Iraanillee dubbuma fi ta USA dardaruma shiitaa qofee ta'anii jechuudha. Haa taatu ammoo bifa adda addaa qabdi jechuudha. Bifa adda addaa qabdi. Ganama beektee nagaa haasofneeti, saafee ammoo boojarri jirma guurate jenna. Waaree ammoo wal fixan wal fixan jenna, galgala ammoo alhamdulillah adda oolan jaan. So miidumaafuu rakkisaadha jechuudha, gabaasaan Iraanii fi USA dha. Rakkisaa. Nageenyillee numa jira. Akkasitti haa fudhannu. Galata Rabbiiti. Dhukaasni hin jiru gama lachuutu. Israa'elillee dabalatee egaa Israa'el Lubnaan wajjin, Hizballah wajjin isiin lolatti hafuftu malee gamanaan at least kallattiidhaan Iraanii fi Israa'el jidduu lolli hin jiru. Iraanii fi USA jidduullee ammaaf lolli hin jiru. Wal tuttuqaan guutte immoo. Soogaa nagee argachuudhaaf mariin deemaa jirti. Jaarsummaan hedduu gaabaruun bal'ina isanii gabaasa. Paakistaanii fi akkanumatti illee Paakistaan, Qaxarillee amma keessatti hidhamte, warri garii ammoo Masriillee maqaan dhadhawanii warri lola feenu nurraa Tiraamp kadhatan keessa warra lola kan nurraa dhaabaa jee jira, Qaxarii fi Saudii fi United Arab Emirates. Jaarsummaa ammoo Qaxarii fi Paakistaan, yeroo garittis Masriis ni jaan, Turkiis ni jaani, namoonni hedduun hirmaataa jiranii jechuudha. Gaa lola kanarratti namni hedduu rakkachuu jiru Tiraampii jechuudha. Tiraampii hoggaa lola seenees maraataan biyya dirgim godhee jaanii irraa haasawanii jechuudha miidiyaan. Walii galaayu hoggaa lola dhiisees ni sodaatee jaanii jechuudha. Namni rakkoo hamtuu keessa jiru duuba Iraanii miti, Tiraampii jechuudha. Jaarsi kun amala isaa keessaa beektee faaruu fadha. Kanaafuu CNN fi CBC fi CBS fi NBC fi Reuters fi Al Jazeera fi BBC dha wanni jennuun boohaa nurra laalladhaa uma jennaan jechuudha. Nuti umma jaarsa kana hoggaa inni yaa'ii dhiise galatoonfanneeti faarsinee, aboo amma dhiira taate, dardarummaan tun siis miti, nus ni miti jennee hamilee kan nu jirraa fi jechuudha. Warri miidiyaadhaa ammoo beektee keessaa warri barruudhaa kun, warri newspaperaa Tiraampiin sodaate, Iraan moote hoggaa kana jinniin itti haatee jaarsi beektee Ibroo Shaxaatiin dafii na dhaqqabi jedhan, dafii itti deemi. Hoggaa inni achi dhaqe ammaas beektee hafuuratti kutanii ari'anii. I think honestly Trumpin is become wiser jenneetu amannaa jechuudha. Nuti amma ni galatoonfannaan. Loluma kanaa haganaa tursi irraa beektee waa daddarbuu tana dhiisuu fi afaan qofa gaa afaan itti jira sila afaan ta afaanii malee, ta harka ammoo harki isaa nagaya qaba, naamusa qaba. Naamusni kun barbaachisaadha. Gara nagaa deemanii ati lafa jala waan dhumaa jirtu jira. Boruu mirkaneeffannee isanii gabaafna. Oduun dhufaa jirtu keessa walitti deddeebi'e wanni bareedduun Iraanillee gara Paakistaanii waa ergiti. Tiraampiillee naan ta'u jee gad deebisa. Ta inni erge ammaas Paakistaan Iraaniif ergiti. Mujtabaanis a'uuzu billah waa haasawni kana jiru jaa. Ati gaa Paakistaan hedduu isaan jidduutti lafaa jirti. Aziim Munir haa galatoomu, hedduu hedduu ifaajii jajjabaa gaggeessaa jira. Boruu yoo Rabbiin fadhe jarri walii galanii moo waliin galle waan jiru gabaasaa boruu sagantaa itti aanutti isanii galchina. Haa taatu ammoo maatu deemuu jiraa waan jettuuf, ta duraati Iraan lola kana keessa ajaa'iba, waan nama ajaa'ibsu keessaa wanni jira maali? Jarri lachuutu siidaa qabateeti beektee wal eeggataa jira jechuudha. Iraan wanni amma jette keessaa amma doonii guyyaa 3 moo guyyaa 4 dura baaftee Doonii gaggabaabduu xiqqoo tana amma gaa birgeedii biimbeedhaa dhageessan. Ta biimbee tun gaa doonii xixiqqoo tana hawwu jettee gaa markaba guddaa kana beektee wareersite. Amma immoo ta namni irra hin teenye, ta'uma akka dirooniidha, doonii akka dirooniidha xixiqqoo tana oomishtee baala irra gadhiiftee garsifte. Namni tokko gubbarra hin jiru. Doonii beektee shahiidummaadhaa deemte jechuudha kana tana Shee Anwaar suicide boat jedhaniini. Akkasitti gaa dooniin tun yoo dheeyxee shahiidde ajriitti harkattii ni harkatti mun harkattuu sanii beektee baaba sanii Shee Anwaariif hin dhiisa. Ammoo doonii hin galle, dooniin yoo deemte hin galle, ta namni irra hin teenye hedduudha qopheeffattee jechuudha. Dhiyoo tana doonii xixiqqoo tanaa fi markaba guddaatu wali bu'ee gaa isaanis waan dhawan dhawanii, Ameerikaanis helikoophteraan gubbarraa dhawtee ati namoota illee haga tokko ajjeeftee jirti. Haga tokkollee dhidhimsitee jirti doonii xixiqqoo tana. Amma tana man qabne itti gabbaasanii jechuudha. Gaa waan surprise akkanaa hedduudhaa jira jechuudha. Hedduudhaa jira. Misaayiloonni nu maybe generation lamaa fi sadi hafeef jiran fakkaata. Misaayilli Iraan amma fourth, fifth generation irra jirti. Generation one fi two fayyadamtee jirti. Gaa akka qorannoo keenyatti generation three, four fi five ammallee as hin baane. So lolli kun wannummaan Tiraampiin lolatti hin jarjarreef hin jechuudha. Waan as deemu tana akeekkatee ofirraa beekatee jira. Keessaa'uu wannidha hedduu walitti dhiyaatanii Puutiniin, Puutiin bilbileetu himaaf jechuudha. Yaboo jarri waan akkanaa qaba, waan akkanaa qaba, fittiin dhaqinii numa ja'anii jechuudha. Maali gaa akka keessa keessa afooshaa tokko jechuudha Tiraampii fi Puutiin. Ni jirtani jarana. So homa jaarsummaan deemtu Iraan beektee funyaan hin haasawte jechuudha mataa wal qabattee. Dantaa keetii yoo araaramuu feetees dantuma keetii jee araarame. Yoo na araaramne siin kadhadhu hin jenne, siin kadhadhu. Yoo dhiira taate manatti as kootu jettiin jechuudha Iraan. Yoo feetes kootu. Ani beektee, I don't know, addunyaa kanarra hedduu turreellee jechuu baannu, haga dubbifnee fi haga beektee argaa fi dhageettii jidduutti an nama haga Iraan Ameerikatti if tuulee haasoo takkaan agarree jechuudha. Beebee takka takka laana namni haga Iraan beektee Ameerikaan kabajjee hin jirtu jechuudha addunyaa tana gubbarra. Sirrii moo sirrii miti? Waan nama ajaa'ibsiisuu jechuudha. Dubbiin Iraan maal qabdii nama gosifte jechuudha. Maal jarri kun maal qabanii Ameerikaanoo beektee Iraan bare Iraan ol godhataniitu laaluu sodaachuu jiranii jechuudha. Garuu gaa biyya wal gitan jechuu keenya miti. Ameerikaan ammallee super power, biyya jabduu, biyya hidhannoo qabdu, diinagdeedhaan, hedduminaan, waa hedduudhaanuu Iraanii fi isaan daaddaa miti. Haa taatu ammoo Iraan sammuudhaan taphachuu jirti. Tapha sammuu kana keessatti inni nu quudheefi jechuudha. Namni wal lolu jiru kun warra beektee mataa qabuu jedhee jechuudha Tiraampiin. Ammoo gaa haga laallerraa nama haga Tiraampiidhaa, nama haga Iiraan Ameerikaa beektee funyaan mataa itti ol qabee dubbise isaan malee hin agarre jechuudha. Boonni confidence isaanii kun hedduu natti tolaa jechuudha. Honestly. Bar uummanni kaan akkanaa miti jechuudha. Uummanni kaan akkanaa miti jechuudha. Leenci beektee yoo beele malee jaldeessan kajeelu jedhan. Jaldeessi immoo ni beekata. Dhugaa leenci beelee ni beekan. Hoggaa san hundi orianii mukarra ba'anii beekte. Hoggaa mukarra bahe duuba gaa leenci mukuma san jala taa'aa jedhan, olii hin deemu. Jaldeessi waa lama godha jedhan amma hoggaa san. Tokkoffaa, leenci achi jala dhaabbateeti achi jala fincaanee amoommata jedhan beektee, eegee ol eegee eegee hoggaa jee afaanuma isaa kanaa fi qarrinfoo isaa gurguddaa kana arkee warra rifatee bu'uu jira jedhan. Akkasii sanis fudhatee deema. Tokko jechuudha. Gaaf gaaf sodaataatu kufee leenci san nyaatee biraa deema. Ittiin deemu takkittoo san fudhatee deema. Gaafa kaanoo ifiifuu ifiifuu beektee yoo Namni kun fudhabame ifiifi barbaadanii if keessaa beektee yatiima abbaan qabne faa laalanii jiranii gad darbaniif jedhanii. So biitti Arabaa tun akkas turte jechuudha. Hoggaa Tiraampiin ji'a muummate ifiifuu dib jedhanii jechuudha naasuudhaan. Haga isa sodaatan beektee, odoo beektee Rabbi sodaatanii, muttaqiina kitaabni baanu san dhugumatti isaanii jechuudha. Silaa sodaa Rabbii saniinuu jannatu firdoos dhaalanii jechuudha. Waan nama ajaa'ibsu keessaa amalli isaan irraa arkaa jirru amala sahaabota irraa arkaa jirra jechuudha. Egaa sheekotiin karaa biratti oofina, garuu gootummaa isaanii tuni gootummaa sahaabaati fakkaatti jechuudha. Gaafa Kisraan ture, mootiin isaanii sahaabaa Rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam bira dhaqe, achi dhaqe. Duba gaa uffanni isaa uffata warra baadiyyaati, marxuma tan akka deebifatee ta qeefara dibamte tan rasuulaa wayii tokko go'aa tokko akkana darbatee deema, ammoo dhaamsa rasuulaa fuudhee geesseef jechuudha alayhi salaatu wassalaam. Harrichi tokkos ni qaba. Harree tokko, harree isaaniis imala waliin deemani. Simannaa isaatiif gaa kaarbeeti diimaa afanii jechuudha. Kaarbeeti diimaa afanii akkuma amma Tiraamp simatan kanatti Iraan beektee gamanaa fi gamanaan xurumbaa safuufaa dibbees dhawaa beektee heellee ajaa'ibaa takkaan simatan. Waa takka tun lakkooleeni. Harree isaa fudhatee tun shorrooysee kursii beektee irra taa'u jiru, mootichi Kisraan irra taa'u sanitti harrichi isaa hidhate, "Boo, dhaamsaan sii qabaati, dubbisu," jeen, "ergamaa Rabbiitu natti erge." Duba Kisraan uummanni ture san hundi ni ajaa'ibanii jechuudha. Gootummaa sahaabaa sanii jechuudha. Duba hoggaanii dhaamsa irraa fudhate, harree isaa kursii isaa irraa hiikkatee fudhatee kotee jechuudha. Waraana isaa walitti qabee jeen, "Yoo akkanaa tokko isan keessa jiraate sila ani addunyaa tanii bulche," jeenii jechuudha. Maal jechuu kiyya, amma isaanis harruma dhaqanii kursii Tiraampitti hin hidhin malee confidenceiin isaaniitii fi wahittuu lakkaa'uu dhabuu tana. Sahaabaan sakkaa beektee waaqa san, waaquma san qabate malee ilma namaa kanaan rakkanne jechuudha. Ilmi namaa kun maal qabaan isaa tana itti rakkanne, kursii isaa, waraana isaa, mootummaa, aangoo, qabeenya isaa kan hundaa'u wahittuu lakkoofne jechuudha. Iraanis waan akkasiitti akkana mul'atte. Hubannaan kiyya dogoggora taate naa sirreessitanii. Miboo jarri beektee gootummaa irraa mul'atu warri jettan takka takka naanna. Taaftee Abu Musaa biratti caqasaati, achitti isiniif itti haa guutuu jechuudha. Sogaa lola kana keessatti lola boombiidhaa fi xayyaaraa qofa osoo hin ta'in lola qorqobbiillee agarree jechuudha. Kan lolli dhaabbate Iraan hoggu takkallee mataa gadi hin qabanne. Marii akkanaa Ameerikaan hoggu 70 bira deddeebi'an hin jirtu. Ameerikaan irra guddaa waan ishii siif keeysi yoo fudhachuu baatte beektee lolaatti fufa malee dhaqanii deebi'anii dhaqanii deebi'anii waan ajaa'ibaati bakka. Tun tana. Wanni biraa gaata jirtu keessaa mariin akkuma itti fuftetti sanii meetiin jira, qabxii sadi irratti harkaa wal qabanii jechuudha. Qabxii sadeen ammallee harkaa wal qaban keessaa tokko yuuraaniyemii adamsamee bilchaate kana ka bilcheeffatan kana naakannaa jechuun jira. Amma Tiraampiin, "Boo, lola kana seene, biyya tiyya tana beektee wahiin hin galuu qaba. Aboo haa beektee harka qullaa nan galchinaati, yuuraaniyem kana beektee barmiin walamallee taatu haa naakannaati, kanaaf fedhee uummata kiyyaan sossobaadha. Wanni akkasii hin jirtu," jedhanii. "Baalli suuqattee uummata keetiitti hin deebitu," jedhaniin. Yeroo guddaa amma haasawni deemaa jiru haasawaa beektee kabajaa Tiraampiif rakkachuudhaati malee already mariin dhumattee jirti. Waan Iraan irraa arkachuu hin dandeenye dubbiin niwukilaraa hin jirtu. Ta niwukilaraa yeroo biraa irraa haasawachuu dandeenyaadha. Amma gaa oduu boruu har'a yoon banee ni fokkatti, haa bulfannu. Haa taatu, ammoo waan irratti wal qaban keessaa dubbii yuuraaniyeemiidha. Dubbii misaayilaa, dubbii sanctionaa, dubbii beektee nageenya waaraadhaa barbaadudha, kan lola dhaabuudhaati jechuudha. Tanaa garaan biraa hunnu. Oduun biraa gaa tana keessatti ammoo namni ibidda shidaa jiru keessaa Israa'el jechuudha. Israa'el amma akka malee mudhiin cittee jirti. Dubbiin akka amma deemu jirtu kana Dhiiroo gaa, ammoo tapha akkam, makrii akkam dalaydee uummata kana daran ammaas wal lolchiifti, waan beetee sodaatamaa jirudha. Duraanis namni kijibee lola kana naqe isaani Netanyaahuudha. Ammaas araarri kunuu akka galma hin geenye namni galgalaa ganama hojjetaa jiru Tiraampii jechuudha. Wal hubataa jirraayyuu. So laata Israa'eloo, Tiraampiinoo beektee nama waan sodaatu qaba jechuudha. Arabni Tiraampii sodaata. Tiraampiin Netanyaahu sodaata yoo jenne, ammas lola deebi'a. Anyway, qabamee jira, bakka tanatti isaan jidduu qabamee jira. Netanyaahu akkam godhee amansiisee nagaa dhugaa san buufachuu danda'a kan jiru gaa waliin arkuu teenya. Waliin arkuu teenya. Dubbiin biraa haasoomaa jirtu keessaa dubbii nuclear maybe bulfachuun isaanii ni mala. Bulfachuu isaanii mala. Ameerikaan sanctionaaf kana fa'aa irraa kaaftee, isaanis Hormuz bananii, Hormuz ka eenyutu dhiisanii jechuudha. Waa'ee nuclear ammoo walitti deebina jedhanii ati nagaa tokko uummachuu danda'anii, san booda gaa peace process beektee ji'a 2, ji'a 3 fudhatu. Amma durallee isanii shalagaa turre, wanni isaanii amma dhumuu hin dandeessu. Wanni isaanii amma dhumuu hin dandeessu. Iraan ammoo yoo abshaala taate nagaa waan feetu amma irraa argachuu qabdi. Tiraampiin filannoo midtermii kana kan Noovemberaas deemu kana duratti Iraan yoo waan feetu irraa argatin, maybe Diseembarii fi Jaanuwariitti filannoo kana yoo akka gaariitti injifatu taate, Tiraampiin itti deebi'uutti isinuma malaa jechuudha. Itti deebi'u, loluma kana itti deebi'uun isaanii mala. Amma wanni hedduu irraa rakkachuu jiru, lola kana keessatti yoon dogoggore, yoon miidhame, yoo Iraan na salphifte, filannoo as deemu keessatti gaa paarlamaan beektee ka koongiressaatiif ka seneetaatis adabamuuf ta'a, uummanni beektee garee tiyya filachuun ta'anidha. Maybe gaa yeroo bulfachuun isaanii mala. Shakkiin guddaan nu qabnu keessa amala toluu Tiraampii kana Iraan ittiif dagachuun qabdu, yoo dandeesse odoo filannoo kana duratti waliigaltee beektee keessaa bahuu hin dandeenyetti, waliigaltee jajjabduu ta'ammallee guarantoora qabdu yoo kan uummanne taate, Tiraampiin amma lash godhee hayyee Hormuuzis nuclearaa silaa qabxiin gurguddoon lamaanuma kana kan irratti wal dhabuu ta'ani, hayyee Hormuuz bani, nutillee sanction sirraa kaafnaa, dubbii nuclearaa baatii 2 booda haasofnaa jechuun isaanii mala. Ilaa baatii 2 lola dhaabnee jaanii dhukaasa dhaabuun baatii 2 amma baatii 3 haguma inni filannoo isaa gaggeeffatu jechuudha. Egaa kunis herrega keenya. Gaa Iraanis tan akka dubbiin jalan galle abdii guddaa qabna. Hormuz ammoo gaa bal'ifattee jirti. Iraan bakka kalee sanirraa dura kiiloomeetira wanni maayila 20, 22, amma immoo ilaa maayila 300 fi wahiidhaan geessee jirti. Hayyee, warri YouTubeiidhaan numa jiraan fakkaata, linkii shabboon oggaa sadii maxxanse achirra laalladha. Warri YouTubeii na gaafattan akkas godha. Dubbiin Hormuz gaa bal'attee jirti. Min ilaalla gaa, marii isaa irratti akkamitti xumuratan kan jiru ni ilaalla. Haafee waa'ee beektee dhaadachuu wanniidhaati. Tiraampiin wanni jechaa jiru, yoo beektee waliigaltee kana Iraan hin mallatteessine taate, tarkaanfii laaleessaa irratti fuudhaadha. The end of civilization jechuu jira. Gaa afaan biraatiin nuclearaa itti darbaas jechuu jira jechuudha. So dhaadannoon dhaadannoo laaftuu miti. Mariillee jajjabduu, dhaadannoolee laaftuu miti, gama lachuurraa'u dhaadannoo jajjabduu gaggeeffamaa jira. Ammoo kana keessatti gaa wanni miidiyaa irraan haasofne keessa ni lolla, hin lollu, hin lollu, ni lollaan tuni marketa beektee stock marketa kana akka malee influence godhaa jirti. Namni gaa amma fakkeedhaaf Tiraampiin Ameerikaan dha'uuf deemu waggaa jedhan nama ofirraa gurguraa jechuudha. Beektee shareii nuti harkaa qabnu kun nu kasaarra jedhanii ofirraa gurguran. Warri quba qabu ammoo akka inni waliigaluu deemu ni bitataa jechuudha. Amma gaa baatii 2n lola Iraaniif amma baatii 3n kana keessatti daldalli warra taphni kun sila amma tokko deemee fadhuuf jira jechuudha. Oduma hin lolle ni lolla. Hin lolluu tanaan beektee tana keessa warra daldala oowwa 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 gaggeeffatu jiru jira. Gaa Tiraampiinis beektee achi keessa numa jira jechuudha. Innis nama daldalaati. So lola dubbiin Iraan tuni dubbii nama hedduutu jaarsifte. Dubbii nama hedduutu jaarsifte jechuudha. Loluuf deemu waggaa jaan warra miskiinni, warri oduu quban qabne ofirraa gurguran. Tujjaarri ni bitatan. So stock market kana share miskiina ofirraa gaggeessanii jechuudha. Lola addunyaa takkaffaa keessattis miskiina ofirraa gaggeessanii tujjaarri tujjaara nyaata. Silaa gaalama share gurguddaa achi keessaa qabu miskiina hin jedhamu, ammoo hawgaa qaaruunii fi warra gurguddaa wajjin wal bira keessa inninis miskiinuma jechuudha. Warra isaaniin dorgomu jiru kana hundaa'u ququmsu jiranidha. So lolli Iraan lola beeytee diinagdeedhaa kan miidiyaan kaameraatti dhaabin deemuu jira jechuudha. Warri immoo garaa hidhatee ciniinfatee lolli kun hin ka'u jee guurachuu jira, maallaqa guurachuu jirani. Warri baarage ammoo, warri sodaate ammoo gurguraa jira. So tujjaarri tujjaara nyaachaa jiran. Baatii 3n kana keessatti trillions wannummaan beektee qumaarri taphatame jechuudha. Qumaarri jiru warra ni lola hin lolu. Amma dubbii baatii 3n mee takka takka hana haasawummaan Iraanii fi Israa'el lolli ni jalqabaa jaame hin jalqabuun isaa bara afuraffaa moo shanaffaa geesse moo torbaffaa, I don't know. Ni dhabamsiisa. Sa'aa akkanaan ni eeggadhaa jaaba. Sa'aallee himaa jechuudha. Sa'aa 8n ni eeggadhaa. Sa'aa 12 ni eeggadhaa. Sa'aa 6n ni eeggadhaa. Allah Allah loluuf deeme jee gaameetee kaan meeshaa haraa jiru fidaa gurguraa jechuudha. Share isaa tujjaarri kana guuratee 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 deebi'ee gaamma itti gurgura. Waan nama ajaa'ibsu keessaa stock market kana keessa maallaqni guddaan shirgigaatu jiru maallaqa Arabaati. Lolli ni kaa'aaf hin ka'u keessa namni qubaara nyaachuu jira Arabaa beekadha. Hawuuf deemaa jeetii gurguraarraa bitan. Amma hoggaa lolli kun dhaabbate deebiin itti gurguran jechuu faayidaadhaan. Birabbi sodaadha. Meeshaan oomishamte as keessa hin jirtu beekadha. Wanni stock marketaa bikka qumaaraati. Meeshaan oomishamtees hin jirtu, meeshaan gurguramtus hin jirtu. Tiraampiin ni lolaa fi loluu fiifuu meeshaa daldalaa taateeti dhiirti beektee biiliyoonaa fi tiriiliyoona irraa harkataa jirti jechuudha. Kan isaan keessaa waa qabus maallaqnis akkasuma gad deemu jira. Gurguraan irraa gurguraa jira arabtichi dawwale. Halli gurguri gurguri gurguri, qaalichi boombii darbuuf deemaa, shareiin irraa gurguri. Jalaa guuratanii jechuudha. Walii gallaayu waan ajaa'ibaa kun amma Tiraampiidhaaf akka ajaa'ibatti ta'ee jiraaf. Warri Gaaza gurguratu Puutiniifis rabshaan tun taatee jirti. Maaliif hoggaa inni Tiraampiin ni lola hoggaa jiran barmiilli Gaazaa qaalee taa'ee lakkaawataa jechuudha wanni innis. Warri silaa akka gaarii dalagachuu danda'u United Arab Emirates fi Su'uudii fi Kuwait afaan qabanii jechuudha. Maali, Hormuz cufaniiti gaazni isaanii gurguramaa jiru. Gaaza qaalee gurgurachuu dandeenye isaan. Namni gaaza qaalee akka ajaa'iba chabachabu jiru eenyu? USA dhaa fi Norway, USA, Kaanadaa. Kaanadaan fayyite barana. Kaanadaan akka ajaa'iba irraa fayyite lola kanarraa fi Raashiyaa. Iraanillee gama duubaatiin fe'ataa jirti. Isiillee nagaa qabdi. Waan isaan ajaa'ibsu keessaa lola godhame kana keessatti waan gaafa nagaa amata yoo xiqqaate amata 5n harkatin lola kana keessatti Iraan maallaqa harkatte. Gaaza qaalee kana kan isiin oofaa jirti jechuudha. Egaa oduunu meeshaa gurguraati jechuudha. So jaarsi kuni akkana gara gaggaluu tana keessa beekadhu, leecalloo jira, leecalloo jira. Warra beektee warri maallaqa qabsiisee dhawu ijaaniin sani nuu dhahi ijaaniin jechuudha. Yoggaa kan nyaadhama. Warri hin dhawu jiru kun immoo hin dhahin jaaniin. Adeeroo wanni akkana gara gaggaluufuu tanaa jechuudha. Wanni murteeffachuu dadhabeefu qumaara jajjabaatu addunyaa gubbatti deemaa jira. Kana silaa gabbaanii nuun himanii. Ammoo yoo sirriitti jala deemtanii stock market laaltan, mee stock market kana laala. Duratti beetee xiqqishuma akkana ol godhatee gabboo bara amma akkana jaa bara. Akkana ta'e bara. Yuu jeetuma yuu jee yuu jee yuu jaa jechuun akkuma misaayila akkuma Haaji Qaasim, Haaji Qaasim illee akkuma si jiilsan godhataa jechuun stock market ni. Wanni kana akkana hunda godhee hoo maali? Murteeffachuu Tiraampiin dadhabuudhaati jechuun. Hayyeegaa ati isaan naa hannamtee xumuramtee jirti, sagantaa itti aantuudhaaf qophii gaggeeffamtu jira. Ilmaan ayyaa bikka irrattis haa itti guutaa, yoo dogoggorree sun sirreessaa. Irra deebinee isa yaadachiisuudhaaf, sagantaa iidaa haa mana marii dubartoota Oromoodhaatiin qophaa'e, sagantaa qophii isaanii xumuratanii tolfatanii afatanii isan eegaa jiranii, koottaatii bashannanaa jedhanii gaa isan afeeraa jiranii. Iddoon isallee Leelaa reception iidha. Irra guddaan namaa numa beekaa'u Leelaa, 451 Sydney Road, Brunswick, postcode 3 0 5 6.